Maraan magartuun hin maraanne yoo isin maraattillee kunoo hidhuuf hin deemaa hidhachuuf hin deema. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Yaasoo biraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira jiraatu. Namni kun eenyume? Magartuu? Baga nagaan dhufte mee? Baga nagaan neeti galatu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattoota Yaasoo birraa? Har'aas walitti dhufnee jirra. Kunoo gaa hojiin Rabbiin beekamtu. Lammaffaa deebinee wal arginee jirra akka tasaa. Akka tasaa jechuudha. Akka tasaa. Saniifuu waan kana booda immoo gaa inshallah Rabbuma beeka. Ee gartee guyyaa san gartee akkasuma prank na goote hanga ammatti hin dhukkubu jira. Eessaatti dhukkuboo? Bakkuma dhukkubu hin beeku qaama guutuu dhukkuba. Akkuma si haa geessu ree. Akkuma maal akkuma yoo hin jiru hin jiru. Akkuma geessu jarana. Okay. Laalame. Viidiyoo dhingadda keessa laal. Laal Ni akkana goote. deemtaanii sanuu. Hai. Niin deeman ga'ee. Laal laal. Mee? Akkana goote laal. Bismillah bismillah. Laal laal. Dhiisi viidiyoo kana narraa bi. Laal laal. Viidiyoo ajaa'ibaa ture. Maaliif deemtaan garuu ati? Baay'ee natti ulfaata waan ta'eef Hai. gizeen isaa deemee walumaan arginaa akkamitti akkaan isa prank godhu waliin ilaalla uummata qabsee. Laalame. Ililchi. Yeroo dheeraadhaaf jaalalaan sirraa qabamee jira, hedduu takkaan si jaalachuu jira, dhugaatiif himuudhaaf maal jeen Waan ajaa'ibaa ture bar. Garuu carraa kana argadhee guyyaa har'aa kana si wajjin walakuu guyyaa Miskiina. Maal jeen kaan si himuun beeku gammachuu guyyaa hedduun si jaaladhee jira, sirraa Ati qabamee silaa dhugaa ta'e natti himi. jira. Wanti ta'e Dhugaa. tola sin jeebu. Kadhaa meeqaan ka'a? Kasii hojii ta'anii miti barate. Kun akkatti kun akkatti asichi kiyya miti. Kun ka biraati. Kanatti. Kan nama biraatiin deemu jira. Eh. Keek goonaayyee. Akkana kun. Kun kee goona ta'e beekama magartuuni. Hayyee kiyya godhame. Inshaallah. Inshallah. Akkana sin jiru. Mee haasa'e kame. Ittiin jira bar. Karaa dheeraa kana nooftee na dadhabsiistee jirta waan ta'eef. Abaa miilaan soo makiina qaba barane. Makiinuma saniinuu haa dadhabeetiin jira. Hai. Makiina tamii lamatiin qaba bara. Hai. Egaa Miila makiina lamaa miila lamatiin jettee qaba bar. yeroo. Taafurii godhadhu lakki. Ta lamaatu isin baastu. Inshallah Rabbi. Rabbi makiina miila furan kan nu godhe. Angasu. Inshallah makiina miila lamarraa Rabbiin gartee miila afuritti Rabbi naa baasu. Si haa baasu. San booda immoo shaashaan si godha. Ana fa'a. Eh, Akkanaami. akkasii. Ayi. Taate. Mee namni waa'ee namni sin jira mee tami. Ta namaa dhiisi, ta namaa hin gaafatamtu. Dhugatti Viidiyoo mee? san booda bismillaahi. Ati jiraachumatti hin jiraa malee. Sarara arraba. Arraba moo mudannoo bar hin dubbatin. Namni keenya jechuun hedduu na rabbashanii. Maal rabbashmuu qabdu? Abshir. An ammaa bakka hin kennuufi waan hunda jechuun ifitti nama waan ta'eef dhimma irraa hin qabu. Garuu waa hedduu takkaan naan jaamaa. Nama meeqaatu ukkaanii jiraa miti. Hayyuu maraatte miidiyaa irra baatee jaaladhe jechuu eegalte maal maal. Akkas jaanii yaaduu danda'an warri achirra baatee magartuu maraattee jaanii yaaduu jiranis guutuudha hanga hin qabu. Hin maraanne fayyaa hin qabaa. Magartuun maraanne fayyaa qabdi. Magartuun hin maraanne fayyaa qabdi. Magartuun maraanne fayyaa qabdi. Kun ammallee kun bira dhufteeti sin jaaladhe siifin du'u jira jetti kun ammallee. Alleen kun akkasittiin Ani hin jenne kana isin dhageessanii akkasittiin narraa. Anis akkasittiin kun maal hin jeen beektaa? Hin du'inii jiraadhu. Gaafaan siif hin du'a jee du'i naan jettee moo? Rakki rakki. Saniif maal beektaa? Waan namni namaan jiru hunda hin dhagaan. Hunda illee hin qabatan. Yoo gartee immoo waan namni namaan jiru hunda qabattee hunda qabattee immoo yoo gartee wanna jettee ni miidhamta. Dhugaa keeti. Namni gartee si wajjin dhaabbateef si gartee si wajjin koflee taphateef siif firaa miti yookaan immoo siif hin yaadu. Fagoorraa gartee namni si miidha. Kanaaf naannoo kee jiru si miidha dura. Yoo gartee ilaalcha isaanii dhaggeeffatte godhu. Sirriidha. Saniif ati ifitti amannaan waan itti godhu waan ifitti amanummaa qabaannaan Waan nan beeyneef kan hunda haasawanii uummanni keenya fixee jira namni sun beeyne sin madaalin jaan duraanuu nan beekan kanaaf waa hunda haasawuu danda'anii osoo na beekanii innaa isaan ture irra laalu isaanillee rabbiif haa barsiisuun jaan warra ni maraattee miidiyaa irra baatee iyyuu eegaltee miidiyaa irra jaalala maarreetoo eegaltee warra jiru kanallee rabbi isin haa qajeelchuun jaan ani hin maraanne fayyaan qaba isin hin maraatee hun jaan. Ay maraan magartuun hin maraanne yoo isin maraattellee kunoo hidhuuf hin deemaa hidhachuuf hin deema akkasuma eega saniif maaloo maaloo uummata keenya biyyoon tun nama gartee aartii keessatti bakka gaarii ni qabdi jenneeti gorsuudhaaf deemna yuutuubii illee gartee inshallah banuuf hin deema ammas si banu yuutuubii garuu viidiyoo gartee wajjin jala sirriitti mala beektaa namoonni baay'een gartee koomentii kaanaa dubbise beektaa biyyoon tun nama gaariidha nama cimtuudha nama gartee dandeettii qabu saniifuu gartee ifraan fageessiniiti if dhiyeessiti jaleessisii namni duunaan jedhe. Naa galatoomaan jaalatumaanu uummata warra akkas jeesanii hedduun isin galatoomfadha. Galatooma. Namni gartee abootu mucaan baalageedha lalalala jee hin jiru na biratti dhugumatti dhugumatti godhan. Gartee namni gartee si harkee qaamaan si waasin jee khabiraati hin beeku godhan. Namni warra direct kuni wooma ganda keessa jaamu maaliif jennaan anis nin baradhaa barumsarra na beekanii waan akkanaa kana miidiyaa sooshaal miidiyaa kana gubbatti hedduus nan beekan waan ta'eef hay maalii barumsa dhiistee ammaas akkana eegaltee hin dhiisne barumsa ittiin jira. Akkana. Saniif waan namni siin jiru achirratti irra baay'een jechuun kuma siin jee koomentii gartee miyyoo sana gartee daleessisi yookaan immoo gariin immoo maaliif fuutee dhugaan goonee kana jala hedduu fuutee maaliif dhugaan goonee maaliif biyya itti rarree kana jala hedduu jira saniif mee obsa hin jarjarina waan namni siin jiru gurratti hin jettin ifitti amantummaadhaan waan hojjetu hojjedhu kanaaf yuutuubii arraa eegaltee ati yuutuubara jechuudha you are yuutuubar. Inshallah. Inshallah. Saniif maqaalee siif hin baasan maqaa siif maal jeessa baasame? Asitti tolli naa baasuu dandeessa. Waan bira qabda dabalata? Walla ammaaf hin qabu inshallah walitti dachaanaan jaan. Nagaan nuuf turaa. Galatoomaa isin jaalannaa. Eegaa. Isin jaalannaa isin kabajnaa. Yoo gartee immoo magartuu wajjin gartee asumaan dalagaadhaa itti fufaa immoo koomentii keessa ilaallati wajjin daleen. Yoo lakki immoo gartee lakki adda fagaadhaa. Adda fagaadhaa tanis. Addaan hiikan. Arra booda harkaa isiidha. Harkaa isiidha. Harkaati. Magartuu. Amma shaayila dhuyina jirra. Silaa forraan tana ganama wal garree beektaa. Xiqqoo magaalaa keessa deemneeti. San booda immoo yoo laaqana nyaanne wayyu yoo hanga laaqanaatti na bira turte jechuudha. Saniifuu arra si gadi dhiisu garuu. Hanga laaqanaa waan hin turu natti sa'aan laaqanaa geessee jirti. Dhiyaatee jirti. Deemnee itti ilaalla waa hundaafuu nyaannee galee achitti deemnee ol kaanee baanu itti ilaallaa. Saniif hordoftoota keenya har'a kunoo magartuu gadhiisuudhaan deemu naannoo magartee sa'a afuriitii fi kana wal garree osuma gartee teenyee taphannoo jechuudha isaanis deemtee jirti laaqanillee gahee jira jechuudha xiqqoo magaalaa keessa shirgoodhe san booda laaqana guruuppiidha jira guruuppii tana wajjin laaqana nyaannaa jechuudha akkasii guruuppii qabda yaa dhufne Ayi natti tola hedduu saniif hanga dhumatti hojii turadha laayikii fi sheerii akkasuma immoo namoonni gartee sabskraayibii nuuf hin godhin sabskraayib godhaadha maatii nuuf taasisan jenna galatuma alfaadha sin jenna sin kabajna hanga dhumatti nu wajjin tura. Dafa ya suura na kuchisa. Dafa dafa. Ani illee na natti laafna. Dalagaa eegalee jira kunuuti ni jira isaanitti daamee jira isaanii na kuchisa dafa ya suura na qaba. Natti laafina malee. Ya baati. Waa kolchina? Esh, thank you, madam. Eat. Yes, of course. Ansaata beete nyaata malee kaameraa laalu. Yoo achi garagale beete foon kanaan dhaba. Kanaaf hawwamtoota hordoftoota keenya asumaan jalqaba irratti warri viidiyoo kana daawwachaa jirtan chaanaala Yesuus biraa subscribe godhaa maatii ta'aa fi hageela miliyoona takka subscribe isinirraa barbaada qophii adda addaa achirratti hojjechaa jirra. Laaqanaaf nu waliin nyaadhaa isinii jenna.